لكم بايزة كجرا قرتي. ولو كتير سانك جت متى أفان رمو أفان بدلا قدو جال. فترة جدنا في اللي إسبالتي نكا. وام بربادن ديزاين مناتي ساتو في دتني تو من غير شيء سوق فا. وان سام بربادن سنو كم سنين غوزي ساب. أيوة تلو دابا سبلا. لكم غرام قدو. ما دua isaf dia dal terkeledan. أواسف. وجاري لقيت النجام بس. kabajamtoota daawwattoota keenya turtii ji'oota hedduu tokko booda har'a karaa yuutuubaatiinis deebinee jira. Akkuma kanaan dura daawwachaa turtan magaalaa teenya keessa deemnee wantoota garaagaraa takka hawaasa wajjin bashannanaa ture yuutuuba keenya irratti warri nu hordoftan kophaa qabdanii. Har'a immoo turtii idilee kana booda guyyaa har'aa magaalaa Dadar keessa deemnee hawaasa magaalaa teenyaa tanaa wajjin faha waliin jennaa. Hanga tumura video kanyati nuwal intura isin jenna video kana like godhuudhaan eegala. Dadar Media subscribe godhu hin dagatina. Jalqaba maqaa katti hime. Maqaan kiyya meediyaa Erdiin Anjaanii ayyaa jechuudhaan ni eegala. Gaafta kan biyya tana guyyaa takka bulcheessu jaan Itoophiyaa tana. Maal godhu? Niin bulcha gaa taqabbalee. Wanni ati godhu fa'aa maal fa'a? Wanni an godhu fa'aa miskiina kana nyaachisu moo? Anaa nyaachisu. Si nyaachisa. Si nyaachisa wallahi obbulee. Waan biraa ta'u. Waan biraa moo? Waan biraa maaliin godhe seeta? Dadarti jedhanaaf illee ispaaltiin naqa. Hayyaa. Gaafii lammataa. Gaafii lammataa. Lukkuun baatii meeqa gara godhate? Lukkuun. Lukkuun baay'ee akka garaa godhatti. Baay'ee takka gutuma. Baay'ee takkatti. Yan torre. Ayyee gaafa sadaffaa. Waan yeroo hunda dabalu kan inni rasu. Waan hunda gisee hunda dabalu moo? Inni rasu yeroo hunda nama dabala malee inni rasu. Jimaadha. Jimaa. Jimaa kam? Yaadi kamaan. Kun yeroo hunda dabalu kan kanas mee malee teessa? Jimaadha jimaadha. Gaafa teenya waan deebiseef galatoom. Ayyaa sinjaanis. Sheer godhaa sibirgaas godhaadha. Jalqaba maqaa kan barsiisa. Maqaan kiyya Ibrahim Aliyyi Mahmud Naanjaani jiraataa magaalaa Dadarii. Biyya tana jechuun yoo carraan guyyaa takka bulchuuf kenname wanni ati gootu maal? Carraan bulchuudhaan haa kenname jechuudha. Biyya tiyya sana ni jiraami. Itoophiyaa moo walii galaa? Itoophiyaa jettee akka Itoophiyaatti guyyaa tokkoof yoo naa kenname an biyya guutuu jechuudha. Akka firiidamaan jiraatanii isaan godha. Nice. Takka osoo waan qaballe. Otoo waan takka hin qaballe gibiraas kana isaan hin barbaachisu bakka. Waan barbaadan dizaayina manaatis haa ta'u fidatanii tuma agarsiisuu qofa. Waan isaan barbaadan sana guma saniin goosisaaf. Guyyaa tokkotti. Akkana taanaan gaarii daawwati. Hundinuu barnoota barus barnoota irraa. Akka fadhinnaa isaaniitti guyyaa tokkichaadhaaf. Itoophiyaan guutuun gammachuu qabdi. Jeetiin yaadaanis. Gaafii lammataa. Ayyee. Gaafii lammataa. Lukkuun baatii meeqa gara godhate? Lukkuun moo guyyuma tokkotti. Egaa guyyuma tokkotti. Lukkuun guyyuma tokkotti. Guyyuma tokkotti. Qilleensa irraa waan fudhatti yaanii miire akkasuma jechuun yaanis. Gaafii sadaffaati. Ayyee. Wanni yeroo hunda dabalu kan inni taane maali? Wanni yeroo hunda dabalu. Ka'uutu wanti deemni. Kan inni taane guyyaadha kaa. Guyyaa kana kaa utuu wanti deebine kaa. Fulma dura deema. Fulma dura deema malee utuu wanti deebi'u. Guyyaadha jeetiin amana. Yaada kee waan nu gumaachiteef baay'ee galatoomi. Baay'ee galatoomi aatillee Dadar Miidiyaa subscribe share godhaadha. Jalqaba maqaa Saladin Abdi Mamadin Jama. Gaafiilee takka takkaan si gaafadha. Ayyaa. Biyya tana osoo guyyaa takka bulchiisaanii bakka maal godhu? Biyya tana guyyaa tokkoof moo? Biyya takka keessatti waan hin godhuu danda'u yoo jiraate. Sila afaan Oromootiin afaan federaalaa godhuu fedha. Guyyaa tokkichaa san keessatti uummata afaan Oromoo afaan federaalaa godhuu yaala. Waan biraa ta'u.
waan biraa Waa dhugaa islaama bulchaa taana waa dhugaa. waa hedduun godha guyyaa tokkochaa san keessa waan hin danda'u sanii yaada jeeti yaada. Zaa duratti waan takka godhe zaa booda waan takka godhu qabda. Isaa dura afaan Oromoo afaan federaalaa waliin godhe isaa booda Waa jira wanni godhe laal. isaa booda maaliin godhe hanqina jedhana. Hawaasa kanaaf haara wanni godhu jiru. Allah awwan hin raanfadhe harka qalleeyyii haraaroo ba'an kana hunda mana ijaaree fi jireenya mataa isaanii akka jiraatan guyyaa tokkochaa kana keessa ni danda'a jeeti jaala. Gahee dandeessanii baata. Gahee danda'u ni ba'a guyyaa tokkochaa kana keessatti. Gaaffiin lammataa lukkuun baatee meeqa garaa godhate? Lukkuun garaan godhate. Garaan godhate. Kallee dhalti. Kalleen saniin garaa godhachuun miti. Garaa godhachuun kallee ni dhalti. Ni dhalti malee garaan godhate. Malee garaan godhatu. Ayyee gaaffii kanya waan ta'eef baay'ee galatoomi. Jalqaba irraa maqaa kana barsi. Zubair. Gaaffii bareedduu takkaan qabda. Wallahi ayyee. Itoophiyaa tana guyyaa takkaa bulchee sin jaan maal godha? Silafu namni Itoophiyaa bulchinaan jiru yoo namni irraa bulchuu argadde hayyotanidha. Hayyoo carraa bulchuu argatte maal godha? Saayila duraanii jijjiiree egaa hayyotanidha baasa bira. Hayyoo ta'edha baasa. Takka afarra kana godha. Hayyotanidha baasa. Takkuma gaafatte hayyotanidha baasa. Isaan qofa baasa. Hayyotanidha hin baasa jaa. Ijoollee keenya ta'e hojii dhabde kana. Ewa. Hojiidhaan kaayaa. Warra hojii dhabe. Warra hojii dhabe hojii dhabe. Ewa. Warra hojii dhabe hojii dhabe. Ijoollee tana ni addeesse wallahi. Kamalee. Ijoollee tana hojii dhabe. Waan bu'aan biraa kaaniin godhatee addunyaa hawaasa kana faadhaaf. Ni jira. Hawaasaaf. Moyyaalee dhageetiin bishaan baasa. Moyyaalee. Eessa moyyaalee? Moyyaaleen karaa Oromiyaa tana karaa lixa san. Dhageetiin bishaan baasa bishaan hin qaban. Bakka bishaan hin jirre. Bakka bishaan hin jirre san hin baasa. Ammallee silaa baasani. Guyyaa gaariidha. Osoo silaa bulchummaa aangoo hin qabanne ni duraa baasani yoo baasan. Suma duratti? Ni duraa baasani ni hin baasan. Gaaffii lammataa? Sadii jiraa. Tasabba. Lukkuun baatee meeqa garaa godhatte? Hanga tajaajila ogeessa fayyaa silaatee deebisaadhaaf. Fayyaa haa lukkuu moo nama? Haa lukkuu. Ogeessa fayyaa haa lukkuu hanqaan ta'a. Tilmaamaan hin beektu? Tilmaamaan inshaAllah ta'ala. Jalqaba irraa mee maqaa kan barsiisu? Saamsoon Warquu Yilmaa nan jedhan. Ayyee gaaffii takkaan si gaafadha. Ayyee. Biyya tana guyyaa takkaaf yoo bulchiisin jaan maal godhame? Biyya tana bulchoo nan jedhan. Guyyaa takkaaf qajaabaatiin bulcha. Wanti ati goggootu fa'aa maal faadhame? Wanni hin godhu barbaadu waa'ee jireenyaa irratti jireenya kanatti qaalee akka gaddeebi'uutti hawaasa keenyaaf tajaajila adda addaa waan adda addaa magaalaa keessatti naqaa waan qotobaan hin ta'inis waan silaa mootummaan oomishuu danda'u kan magaalaa jiru kan hawaasni mataa dhuunfatti dhaggaatee fayyadamuu jirtu isaan hawaasa keenyaaf dhaabsinaan hawaasa keenyaaf bakka gahaa goonaaniif jireenyi gaddeebi'a. Jibbansi ilma namaa kan jireenya kanarraa hanqeetu ilmi namaa akka wal jibbuu jira. Kanaafuu mootummaan teenyas kana hunda ilaaltee jireenya kana akka hawaasaaf gaddeebistu godhuun gaariidha. Walumaa galatti hawaasa kanaaf yaadneetuma? Waan wannumaa yaaddu hundinuu hawaasaaf. Kanaafuu akkana ta'u qaba. Yaada kan waan nu gumaachitee baay'ee galatoomi. Ayyee isinis galatooma. Jalqaba maqaa kan barsiisu? Maqaan kiyya Maamid Jamaal Aliyyiiti. Ayyee gaaffii takka lamaan si gaafadha. Biyya tana guyyaa takkaaf bulchee osoo hin jaan biyya Itoophiyaa tana akkam godhame? Yaa'u guyyaa tokkoof namni biyyan bulchu Carraa bulchee argatte? carraa bulchuu hin argadde. Akkuma namni kun namni dura jiru bulchaa turettiin anis warreen gartee silaan na jala jiranii fi kaanii fi nan wantaatis akkasii gareedha ijaaree akkasii waliin taanee waliin biyya bulchinaa jechuudha hawaasaa wajjin. Waan haaraa takkan gootu? Waan haaraa waan hawaasni biyya xiyyaa itti gammadu ni godha. Maal faadha wanni akkasii? Wanni akkasii moo takka waan rakkoolee hawaasni qabu akka uummanni kiyya jechuudha waliin taanii anis hawaasa kiyyaa wajjin ta'e yoo daandii hin qabaannes daandii isaan rakkoo irratti himatan yoo bishaan hin qabaannes waan isaan
fedhii isaanii jechuudha. Waan isaan namatti irra dhaabbannee waan san goonaaf jechuudha. Gaafi lama. Lukkuun baatii meeqa gara godhatu? Hin beeku wallaahi hin ta'e. Hin beeku. Ilmaame. Haa? Ilmaame. Lukkuun garaan godhattu. Lukkuun garaan godhattu. Maal du'a isaaf dee dhalte qilleesan? Qilleemo. Idolchiti. Yeroo irra teessee turtee akkasi dhalti malee hin dhaltu. Ismaa buusaame qillee wayii haara dhalati. Qillee sun uumama gaa waan rabbiin uume waan ta'eef akkasitti isin Aya. qillee dhalti. Waan yeroo hunda dabalu inni resni maal? Haa? Waan yeroo hunda dabalu inni resu. Ni dabala ni resu. Guyyaa. Guyyaa waan biraa ta'u. Waan biraa moo? Guyyuma qofa? Aya gaafii ta'e nyawaan nuti ibsa baay'ee galatu. Galatoomaa isin. Mee biyya Itoophiyaa tana waan guyya takkaaf yoo carraa bulchuu dhalaadhaaf harkanname maal godhan? Inumaatu dhalaan biyya Itoophiyaa kana bulchuudhaaf kennamuudhaaf qaceellotti haalaan deeggaran. Carraa argattee moo dhalaan? Dhalaan inumaa nasiibaa furkatti dhalaan callaa Biyya dhalaan bulchitee jira addunyaa tana keessa. bulchuma qabdii. Eewwa. Isinis isin kan namu qaba. Nu kan namu qabu. Eewwa. Wanni addaa kan isin gootan maal? Wanni addaa kan nuti goonu dubartoonni keenya biyya teenya tana Itoophiyaa ni bulchina jettee mudhii hidhattee eebbaa isin lafaa haati. Nutis wajjumaan hidhannee ol kaanee wajjin qabsoo goonee bulchuudha qabna biyya teenya. Gaafii biraa lukkuun mee baatii meeqatti garaa godhate? Lukkuun tuni torban sadiitti killee baqaysiti. Egaa killee baqaysite booda waggaa baatii lammaffaa booda ilmaan isii yogguu lafaa ka'ee xiqqishoo kadhatte eegee jechuun godhe isinis garaa godhachuu eegalte jechuudha.